كم بكا غرغرات تني روميا ميديا نتوركي كالتي غرغرات هوردفاج جرتن نغني كين اسن هذا قبو كون توربان تي كان سيدياتو مري غازت استوتاتي مري غازت استوتات كين يحراتين قبطي دجا جبا توربي كان كيستان قند يفنجرا جل قبرتي دوكمنتي ولتجي بلصقنا اداما فنفني جما في شاشه منتي دبلوتا فادي سفاتور مال فكاتا كجدو اركا كين نجرا كمبرامو قبطي لما فارتي فلانو ايتوبيا تي ولقبتس وان كافنو قمنا صدفارتي ابسا كوميشنين مرغنا موما ايتوبيا غويا ايكوم سهيدام توتا هيمان ناندرا اك افريكا تكبجمو ايدالچيسه غويا كالي سابا سي ولقبسيسه وانجنو قمنا اني كان سفانا تورو سراي سبا بتافي مرغان كان نفانا جرومو نسديم سينفي اريس سوما يوتي تورتين كيسن نفانا توچي تورتين كيسن نفانا هاتو قبطي كينيا جلقباتي كانتي مان مارتي سينو داف ديهينيا صدركا اورومياتي والتجين توكو بارتي بلصقنا دامي اورومياتين كيك فاميجرا والتجين كوني لينجي دبلوتاتي بارتين بلصقنا دامي اوروميا فلانو كانا درسه دبلوت ساتيف لينجي بلاتوكو كينيجرا كان اولولانغو تامي لينجي تشاموتو دوغا حقا دتشي ايتوبيا كيسجرو اوارتي دي دوكي تيكاسه لينجي برادر بيدا لينجي تشكونا موتو ماغالو تا كوركو اوروميا كيسا جيمما اداما فنفنيفي شاشا منتي كيك فامي كلتين ان رتت يفاتيا موتو ملكا انسا بارتين بلصقنا سياسه ايثيوبيا اكسماس حواسما دينك ديفي غما ديما علاتين ارغم سي سنجده داد سيتين ديسه غرو دوغا دفجرو حالسن يولين قبطو مي غما سياساتين هاكانو اوكي غا سراجغلا تشوميغا كوماجيت كابتيلي افرنتو كوكاسني اكا ملكاينا بلصقنا تي كاسني جيرني ملكاين غما سياساتين كيني توكو federalism bisan kesetti federalism sirna kabu jaru iseyedu da kuma nu jundi beenu rakkini erga bisagnan angotti du ferra akka siyasatti bisan kesa kaajru inni guddan federalism sabdane summa irratunda e gafi kesa galu sati san kofo son te even ijar summa bisagnat rayo kanu akuma da banni bisagnat tidabate yu ilal chuma federalism fi sabdane summa rattikan falla san rattika witna meta usanam ni hundini be ka garu jarri akwan gama siyasatin bilsagnan wantota kasi sangal mesa yuritika wonisa hedukannama conference suda gama biratini dren siyasa babalachu tuke dren siyasa babalachu kana walqabatega akumanitu benu kezatu nanno romiatiti partilen oromo da mormitoni wal magratti siyasarra hal itijari diba mani ban tujra kunimmo dugajarri bekani duganam nihun dibego dugabi yitisan kesa jiru garu mo bilsagnan ga gama kanan jijirama argam sisne redani desu disaniti ko annama dibuda dinagde da walqabate akka jijiramni biye san kesa jiru kesa tumo biye tinero isan ango qabatan san akka liki kesa turtefi amma haldi fo yana akka jiru bifa itikasan tujra hata o male gara galin kana gar sisan kesa tu barakum ma afdi jama kesa biyatin liki akka biyati tigara dollara dollara bilena afurtami sadi tu irature ero amma kana liki biyatin qabdu bilena shantami sadi tu qasadi sadi tayra wogumato ko kesatti yu hamma akka jijirami argu dandeena qalein sijirenya biye san kesa jiru sadarka kamir akajiru ni beena wanni ko walfalle sa gama tokkon isanu man gabbani wantota kan yo amana nagarta ke sattu gama dinagde da walkabate ibsa boderratti tidebina garu ibsa mu mich ministera dimma filanno ratti basan ke satti akabiyettin qala insa jirenya tin heddu rakkacha jirtu kan amana ni jirani asitti mos debeani akka halli dinagde biyesani fo ya ajiru ibsu nisani heddu kan namadin kisi suda gam hawasum matinis ga biyetti san kesa tonni arga jiru akka ummanni sababi sablamonni heddu wal dibajiran namonni heddu akka jeefamajiran sababi halitte jeefamajiran halitte ifa hintane hiriironni sabab sablamote giddutti rakkole heddu umudandan ga geefamajiru ummanni akka biyatti social contract mi kanmo wali galten akka hawasatti jiru heddu ero itti daddabe jiru kana kesatti partin tokko tae misensota isati nuti foyen sakana agarsisne rere yokenu tikko akabiyati twanna meachi sukaba wonni kunimmo replicationi lenji biro president tikenna me walin kan hidata kabuna tifakata yoalsan dengadda kafne turre maljani turani biyati sankesati wantota jer achieve godan wantota achieve godan of demon yokanimo mirkane of demon rakole jiran jerani addabasani lenji kenna turani sanirati ga bektota bilzigna tu argame bektoni bilzigna wa nisan jedan tumo amma lenji tae dabballeti ga buajira hedduan na majaibuda duga la fajiru akuma tikafte kan biyetti dabale haqa biye sankes jirto kan hin amanne amma sra kofuru daf parti chamam koppa de te yonamonni yadake nan
heddu kan shakkii irratti kaasaa jiran. Eeyyee as keessatti maal agarraa waltajjii bilchiginaa kan ture kana kan dabaloonni isaanii Shaashmannee, Jimmaa, Adaamaa, Finfinnee fi akkasumas magaalota garaagaraa keessatti itti banaa gaggeessan irratti yoo laallu gama dirree siyaasaa jedhame kanaan. Wantachi keessatti dubbatame kun gaafa of duuba deebinee ilaallu wanta bara 2018 keessa muummichi ministeera Abiy Ahmed dhaabbilee mormitoota hedduu biyya alaatii galanii dirree siyaasaa bal'ateera. Amma booda uummanni nama ofii barbaade karaa nagaa ta'een dirree bilisaa keessatti dorgomaa akka ta'u jedhee waan yeroo san dubbataa turetu ammallee akka haaraatti dhufe. Haala qabatamaa lafa jiru nu hunduu argaatiin kan jirru paartileen jajjaboon chaalenjii. Gochuu danda'an bilchiginaa kanneen akka adda bilisummaa Oromoof kaafaa'oo guutumaan guutuutti filannoo kana keessaa baafamaniitiin jiru. Warri amma filannoo kanarratti isaan wajjin dorgomuuf jiran maqatu garagara malee Iizimas haa ta'u dhaabbileen warra Habashaa kan isaan akka mormatti dhiyeessan bilchiginama. Tajaajiluun hedduun keessa beektuun illee himaatiin kan jedhani. Kanarra dhaabbatanii yeroo kanatti waan akkanaa ibsuun isaaniiyyuu miira uummata hubachuu dadhabuu isaaniiti. Uummata yeroo kanatti haala kanaan sossobneeti waan kana goone jechuu isaaniiyyuu wallaalummaa isaanii yookiin hubannoo hawaasa keessaa dhabuu isaaniiti waan ta'eef kun qabatamaan waan lafarra jiruun faallaadha. Otoo wanti kun akka bara 2018 jedhame sanitti qabatamaan lafarra jiraatee mormitoonni dirree kanarra hirmaataniirran ta'eeti sirriidha. Ibsi isaanii yookiin wanti dabaloonni isaanii akka leenjitti walii kennan kun fudhatama qabaachuu mala. Isa kana dhimma hawaasummaa akkuma Nasiruddiin kaaftee jette yeroo ammaa biyyattiin sun goolama hedduu keessa jirti. Gama dinagdeesiin haa ta'u gama siyaasaan hawaasummaadhaan. Waan argaatiin jiru biyyi sun hedduu kufaatii guddaa keessa jirti. Yeroo ammaa keessattuu akkuma Piroofeesar Maraaraa asiin dura jedhan san uummanni waan nyaatu dhabe mootummaa nyaata. Haga sadarkaa jedhamu isaa irra ga'eetiin jira. Yeroo ammaa namni ganama nyaatee galgalatti deebi'uu dadhabeetiin jira. Itoophiyaa keessatti yeroo kanatti waa'ee dinagdee akkasumas nageenya hawaasummaa faarsuun isaaniillee waan nama kofalchiisudha. Kan biraa waa'ee dhimma dippiloomaasii fa'aatu ka'e dhimmi dippiloomaasii guutummaatti biyyattiin kufteetiin jirti. Hariiroon isiin biyyoota addunyaa garaagaraa waliin qabdu kufee jira. Abiy Ahmed uummata Oromoo qofa yookiin uummata Itoophiyaa qofa osoo osoo hin taane addunyaa illee sobee nama Nobel illee moo'ate. Haa ta'u haalli sun nama faallaa ta'eera yeroo ammaa kana. Waa hedduu as keessa ka'ee kaadhawaatumaan itti deemna. Akkuma isin kaaftan dhugaatti dookumentiin bilchiginaa OMN harka seenne kuni isaan dhoksaan geggeessan waltajjii kana sadarkaa Oromiyaatti. Garuu dookumentiin kun erga OMN harka seenee waan isin ajaa'ibu gama siyaasaatiin rakkooleen isaan kaasanii jalqaba rakkoo siyaasaa Itoophiyaa kaasanii rakkoon siyaasaa Itoophiyaa jedhan isaanii finxaalessummaadhaa jedhan. Finxaalessummaan kun kam akka ta'e dookumenticha kanarratti ibsuu baatanis garuu finxaalessummaan isaan waakkatanii balaaleffatanii keessattuu bilchiginaan kun ilaalcha sabummaa Itoophiyaadhaaf balaadha jedhanii yaadan garuu ammootu dhugaa qabatamaa lafa jiruun finxaalessummaan ilaalcha sabummaatiin osoo hin taane. Warra Itoophiyaa tokkummoomsuu barbaadanii warra Itoophiyaa takkattiisan Itoophiyaa sabni keessa hin jirre Itoophiyaa eenyummaan sabummaa keessa hin jirre kan afaan keessa hin jirre kan eenyummaan keessa hin jirre eenyummaan sabootaa irraa walaba taate warra ijaaruu barbaadantu rakkoo siyaasa Itoophiyaa ta'e falaasama eda'amutu erga jijjiiramne dhufeen booda rakkoo siyaasa Itoophiyaa ta'e rakkoon dinagdee rakkoon hawaasummaa rakkoon siyaasaa dur jiru rakkoon cunqursaa dur jiru akkuma jirutti ta'ee bara 2018 as erga jijjiiramni uummataan biyyattiisan keessatti dhufe booda kan Itoophiyaa keessatti rakkoo ta'e rakkoo finxaalessummaa isa kana Itoophiyaa tokkummoomsutu rakkoo ta'e kanaaf finxaalessummaan isaan jedhan suni osoo hin taane finxaalessummaa Itoophiyaa ijaaru adeemsa amma isaan irra ijaaruuf deemaa jiran kanatu rakkoo akka ta'etu kallattii garaagaraatiin dubbatamaa ture. Gama siyaasaa kana jalatti wanti isaan injifanne jedhanii yookaan ammoo akka milkaa'innaatti paartiin badhaadhinaa milkaa'e Itoophiyaa keessatti milkii fide jedhanii himanii babal'achuu dirree siyaasaatii fi shaakala dimokiraasii jedhan. Mee amma dhugaa rabbi yoo dubbanne Itoophiyaa keessatti bara 2018 wanti baay'een sirratee ture yeroo jalqabaatiif hanga muummichi ministeeraa bakka addaa irra. Abjuu sirrachuutu ture. Waan akkasiitu ture. Wanni sirratees jira ture. Yeroo sanitti waan hedduu sirratee hidhamtoonni siyaasaa hidhaa eegamu hanga muummichi ministeeraa nuyi shororkeessaan kan mana hidhaa keessatti
Aman nama hari ini, kan nama torch gede, kan mana dukkan aku seti, nama ini, nuhi soror kesan, hangat jadi, mumi cuman setera, badi food atet raga hejat cula, berikut malam aku rasa dead. Magraf, Allah awet mas kemet, akal magudel, yenya, yashab barin net thagwarna. Garu ammo, drensi asa yerosan ipat esoni, syakal de demokrasi yerosan thasifa me bihita, igan te, wanti soni, itu apa kesan, igan tu fende, syakal de, bal acun re demokrasi soni. Dalam orang mu, ego ufi dengkalase, lefe ufi capse, biye ufate, wan hagas, ifa hagas ini sentuh pakai setakam seture. Dia bisa ni, dari apa latar zaman butuh saya cuci. Hidam tota siasa hidunan, parti lemur kat tota, itu pakai seturan. Kes zayukan itu pakai setit segala ol ana ni argatan ceran. Ia dalam kongres federal orang mu, ada beli semua orang mu, waltaji sana rabasa ni hidan. Karena aku faham, parti lemur kat tota kakak lidah tu ayalova, even sadar kah digu irragan, hanggana dari pesani. Dren siasa itu pakai setit bal atif yojrat. Kau ni bal atif yojrat, humnota itu pakai tu kumam super badan. Abim fura cuni dan dama, izema fura cuni dan dama, inna parti fura cuni dan dama warra ilalce serna kalis jebi super badan fi Ethiopia takati ijaru super badan ko fafi akka ibsamela ugala fajiru kana atirati partin kuri ugala fajiru kana awara ittikase roxe sharifi shiran ate double lot sati lenji kenecho ya kabjine je tiratu anto ko double urafani kesatu me di madina de kana ratti la cosa to ko kon kasu barbada likin akka yati ture oso wan di negde tin torin wa reformi federalism to wan to kujachu barmane gama siyasa kana jalatti reformi harom sa jarmewata nage nyafi tasgabbi fi kan federalism kana jalatti maljara damni kenya jarmiale nagenya biyetti keesatti reformi cima adem sise jiraajar maybe reformin acce keesatti adem sifame adda bilisa baasa ummata tigray kani dominate gode ture party humna rayya tsabiya sa taw policy federala sa taw qamuta bra sa taw kan dominate gode remove gochu dandam garu ammotu humni reformi keesatti ta amezuni kan party tajajila jiru akka ta etu dugalla fajiru akka mudatu jira humni reformin keesatti geggefame kuni dubartoota Ethiopia akkani gudeedutti jiru even lammiile Ethiopia akka guyyirran ajjeesutti jiru humni nageenyaa reformin keessatti geggeeffame jiru guyyaa guyyirran ilma namaa tuddu aajira poolisiin ilma namaa mana hidhaa keessaa baasee ajjeesutti jira gaafa fuudhaatetti dhufna qabxii kana ka isaanii reformiin dhufe jedhanii himan qaamota waan kana raawwataa jirantu Ethiopia keessatti arga mul'ataa jiraa jechuudha kan biraa reformii sirna federaalizimii fi ijaarsa sirna federaalizimii jedhan Ethiopia keessatti federalizmin sirna wogot soddoman darban caala amma dagaagaa jira akka malee bal'atee jira ijaaraa jirraa jedhanii himan garuu ammoo hayxi lafa jirtu dhugaan lafa jirtu filannoon kun filannoon as deemu kunu balaa federalizmitti baatee akka inni dhufaa jiru humnoonni federaalisti Ethiopia keessatti dhahamanii akka isaan barbadaa'an kan godhe paarticha amma federalizimii ijaaraa jirra jedhee himaa jiru kana jechuudha. Okay, qabxiilee ati jette irratti waan tokko laman kaasuu barbaada tokkoffaa jijjiirama gama siyaasaatiin dhufeedhamee jarri dhiyeesse kanarratti tokkoffaa riifoormiiwwan godhaman jedhamanii wanni ka'e. Reformi gama raya itu sebiji tinggal dalam itu. Reformi raya itu sebiji aku nero itu juga di DBM. Mungkin menteri rata ini sekarang semua skamole gara-gara itu yoko ni gara garu akad sahaja raya itu sebiji kama mirga namu mabi sengket serbu dan sadar kabut darat amma ya mama juru teh jira kesatu nano tu gara kesatu wan teh negara nano lebih jati gara-gara kesatu kamu ta saban nama ada bahasa ni mita gara-gara gej sengke satu kota ejra raya ni tiap ya gama kanan kuni mau information ni one gama kanan bah mau tu mahar kas jiru dah bilah dunia hidu har kas jiru garuma mau tu mahar akka gama sani reformi thay sekasu ni sa kan hidu nama aja ibu lah kuni mau dia bi gayo double lo tak kreatif kan itu akka jer jenno kanan calak kisani fi normali kuni jenno gama siasa anda bici kabuta udan dah reformi birah gora me garu board ni kafna board ni filan norati reformi jari gono elani Boarding filan no reformin betul macam mana mereka sendiri kan ambulansi asal gafi ratika saturan, namun ini lumfas ratika saturan, kunis bifu masan ini kan gafi headu umat yang ratika saturan, kamu lihat gara-gara, yero kumala maafkan saya dekesa, tapi saya dekesa, akak mau tuh mau walta ayo kan, mau National Unity Government ini akak abbatu, kami cak gejasa turan. National Unity Government ini akak abbatu, yero sendiri kamu lihat gafatan suni reformi wang godaman abile biyeti sengkesa jiran, unda kesa ti
akka qaamota hammatuu danda'u hunda hammatuudha kan isaan gaafataa turan. Qaamoleen biroo transitional government yookaan immoo mootummaa ce'umsaatti godhamuu qaba yoo jedhan, qaamoleen garuu mootummaa kanaaf yeroo sanitti deeggarsa sadarkaa jedhamutti jechuudha jijjiirama kana abdachuudhaan yaada deeggarsaati yaada biyyattii kana rakkoo kana jirtu kana keessaa baasee jedhanii mootummaan wal ta'a yookaan immoo national unity government qaamolee hedduu kan keessatti hammate dhaabbilee hedduu kan rifoormi taasise dhaabbachuu qaba jedhanii yaada kennaa turanii haa ta'u malee mootummaan gaa rifoormii waa yeroo san godhamuu qaban jedhaman san bifa isaaf toluuf isaaf mijatutti godhee rakkina keessaa osoo hin bahin hafame jechuudha. Gama dinagdeetiin keessattuu naashinaal deebit yookaan immoo liqii biyyattiitiin wal qabatee qabxii keerratti mee lakkoofsa tokkoon isin kaasuu barbaada. 2018 keessatti liqiin biyya sanii naashinaal deebitiin biyya sanii biiliyoona 34.13 ture. 2019 biiliyoona 39. tuqaa 43 ture 2020 biiliyoona 47 ture 2021 biiliyoona 59 dabalaan dhufe dabaluu irrallee almost gara persentii biiliyoona 16 ol dabale waggaa tokko keessatti haala kana keessatti osoo argamtu dinagdeen fooyya'eera jechuun waraana naannoo tokko guutumaan guututti diige geggeessitee dinagdeen fooyyee jechuun xiqqoo hedduu ulfaataa ta'aadha. Dhimma alaa kanaan wal qabatee hariiroon Itoophiyaan keessattuu biyyoota ollaa wajjin qabdu sadarkaa maalirra jirre jennee yaada tokko tokko kaasuun barbaachisaadha. Natti fakkaate keessattuu Itoophiyaan walquunnamtii hariiroon isiin Keeniyaa wajjin qabdu bareeda ture. Keeniyaa wajjin hariiroon amma Itoophiyaan qabdu maalirra jira isa jedhuun laaluun barbaachisaadha. Hariiroon Itoophiyaan Jibuutii wajjin qabdu amma haala maalirra argama? Hariiroon Itoophiyaan Sudaan wajjin qabdu akkasumas biyyoota biroo wajjin qabdu hedduu kan itti dadhabee jirudha. Hariiroon Itoophiyaan qaamolee gurguddoo akka addunyaatitti liqii mallaqaa kennanii fi dinagdee addunyaa hoogganan biyyoota gurguddoo Ameerikaa fi dhaabbilee kanneen akka IMF fi World Bank waliin qabatee jiru ragaaleen 2021 keessa ba'aa jiran 2020 giddugaleessa irraa ba'aa jiran kan faallaa san agarsiisan ta'uusaa amma immoo mootummaan kana akka achiivmentiitti yookaan immoo akka milkiitiitti kaasuun isaa hedduu kan nama ajaa'ibudha. Dhimmi biraa ka'ee dhimma eegumsa mirga namaati. Eegumsa mirga namaa kan ilaallate biyyattii san keessatti eegumsi mirga namaa akka fooyya'ee jirudha kan kaasanii garuu akkuma isin beektanii mirga namaa qabiinsa mirga namaa kan ilaallate riippoortiiwwan ba'an jiru. Lammaffaa immoo haala amma biyyattii keessa jiru keessattuu namoonni haalli itti mana hidhaa keessatti dararamaa jiran haalli jarri itti hidhamaa jiran Ajjeechaan naannoo Tigraay keessatti ta'e Gudeeddaan naannoo Tigraay keessatti ta'e beela akka meeshaa waraanaatti fayyadamuun Gudeeddaa akka meeshaa waraanaatti fayyadamuun mirga namaa sarbuu qofa osoo hin ta'in yakka sadarkaa akka addunyaatitti mirga namaa sarbuun nama gaafachiisan keessaa isa tokkoffaa kanneen akka crime against humanity, crime of war yookaan immoo waraana seera waraanaa cabsuun yakka waraanaa raawwachuudhaan kan nama gaafachiisantu bulchiinsa mootummaa kana jalatti kan raawwatame haala kana keessatti dhugaa kana hunda haguugdee akka biyyattiin sun nagaa jirtutti kaasuun hedduu kan nama ajaa'ibsuudha. Usmaan. Eeyyee Nasiruddiin yeroo ammaa akkuma beekamu Itoophiyaa keessatti gocha sukkanneessaa ta'e hedduu kan addunyaa irratti illee dalagamaa hin jirretu dalagamaa jira. Oromiyaa keessatti irra caalatti gochi kun kan raawwatamaa jiru. Namni tokko akka seeratti qabamee to'annoo seeraa jala osoo jiru murtii seeraatiin ala ajjechaan irratti raawwatamuu hin qabu amma Oromiyaa keessatti baratamaatiin dhufee jira. Wanti kun jidduudhaan lash jedheellee turu yeroo ammaa kana namni saalaaf umurii oduu addaan hin bahin hojjettoota mootummaa qeerroo qarree manguddoo dubartoota osoo hin jedhiin hidhamanii maqaa yookiin taargaa shanee jedhu itti duubaan itti maxxansuudhaan yeroo ammaa ajjeechaan jumlaadhaan raawwatamaa jira. Oromiyaa godinaalee garaagaraa keessatti Gujii Wallagga godinaalee Arfan keessatti Arsii dabalatee bakkoota garaagaraatti ajjeechaan kun raawwatamaa jira. Gama biraatiin ammoo nama ukkaamsaniitiin dhabamsiisuun eessatti akka hidhame maatiin barbaadanii sadarkaa dhabuu irra gaatiin jiran sababiinsi mirga namoomaa akka waan mirgi namoomaa lammiilee kabajametti dokumeentii PP kana keessatti eerameetiin ka ture garuu faallaa isaati akkuma wantoota asiin dura kaafne san keessaa jecha amma wanti nama sodaachisu hedduu hammaataa ka dhufee jedhe waa'ee nama lubbuu haala sukkaneessaan galaafachuu kana waa'ee boordii filannoo hundeeffamuu mootummaan kun yeroo aangoo qabatetti duratti tuxxeetiin turte Nasiruddiin jalqabumarraayyuu paartilee mormitoota akka Oromoo dabalatee paartilee hedduu mormaatiin turan durateessuu tan adde Burtukaan Midhaagsaa nama giddugaleessummaa yookiin siyaasa irraa walaba ta'ee miti. Namni kun nama qondaala siyaasaa yookiin miseensa paartii mormituu keessa ture ammallee warroota finxaaliyyii keessaa tokko waan taateef
bilis amit gula ba amit ani partile mormatura ni dumara partile kundi nu gutu mangutu tu filando ke sadi ba mani ba ni tinjiru amalle filando boardi kundi gutumatti mumicha ministeratin hogganama ajaje mumicha ministeratin male boardi filando tin akkan hogganamne malato wangara gara jiru wa weye mumicha ministera harra wolta jirati yodu bate jede boromta sa wonte sun hoji ira akka olutu jira wanti kun manutta garsiisa walumaa galatti piipiin kophaa isaa dirree siyaasaa san dhuunfate uhuma ofiin dorgomaa irra burraaqaa akka jiru nutti agarsiisa jechuudha. Kanaaf haalli walumaa galatti jiru filannoowwan fakkeenyaaf amma dheengadduma kana Abiy Ahmed kaardii filattootaa fi qoodamaa jiru sa'aan isaa yookiin yeroon isaa gabaabbateetiin jira. Boardiin filannoo yeroo isaa dheeressuu qaba jedheetiin miidiyaa waltajjii tokko dubbatee Olee Odonbuluun boardiin filannoo ibsa baaseen naannolee akka Affaarii fi Somaalee naannoo Somaaleetti ammoo 73 akka turu maaliif jarri kun barfataniitiin galmee eegalan ka jedhuudha. Kutaalee biyyattii gara biraatiitti ammoo 72 fi walumaa galatti iddoowwan filannoo kunni yookiin bakkiin buufataaleen filannoo itti jiran fakkeenyaaf godinaalee Wallaggaa guutuu keessaa buufataaleen filannoo hin jiru hojiitti hin jirani Tigraayis beekamaadha akkasii Beenshaangul Wollo naannoo kamisee akkasumas bakkoota garaagaraa Itoophiyaa keessatti wanti kun hin jiru sababa kanaaf jedheetiin boordichi ibsee guyyaan isaa dheerattuu kan ibseetiin jedhe. Tole qabxii kana kanumaan keessaa banii kan itti aanu dabarraa Usmaan leenjii wal qabsiisee waan filannootiin waan leenjisaa irratti ta'ame waan tokko tokko tuqee jira qabxii kana immoo bal'inaan kaama kaafnu kana keessatti ilaalla dhimma filannooti qabxiin keenya lammataa asirratti dhimma filannoo irratti guyyaa kaleessaa waajjirri ministeera muummee ibsa tokko baasee ture ibsa sun ammoo ibsa haalaan nama ajaa'ibu ture ibsichi ibsa bara 2018 bahu akka ta'etti osoo yeroo san bahee jedhameeti kallattii garaagaraatiin dubbatamaa jira jalqaba ibsichaa irratti mata duree gubbaa irratti filannoon bara kanaa gaafii uummataa karaa irraa gara paarlaamaatti kan galchuudha jedha itti aansee ammootu filannoon bara kanaa rakkoolee barootaaf ture ni fura jedha jechuudha filannoon kuni haala adda ta'eetiin akka waan addaa yookaan ammoo waan addaa qabatee hundoom hiree carraa warqiidha akka jedhetti ibsee muummichi ministeera waajjirra muummichi ministeera irraa ibsi bahee mee kanarraan haa ilaallu. Egaa akkuma isin gaafatan filannoon yeroo ammaa kana ajandaa guddaa biyyattii isaaniiti ibsi muummicha ministeeraatti irraa bahe carraa filannoo amma bahe kana yezamanochin qwaaxaroo yemmifataa warqaammaa addal jedheeti kan ibse carraa warqee ati jette san jechuudha. Filannoo kana amanamaa gochuudhaafis tarkaanfii garaagaraa fudhannee jirra jedhee tarkaanfiiwwan fudhataman keessaa boordii bilisaa fi amanamummaa qabu dhaabuudha akka ta'etti kan ibse muummichi ministeeraa itti aansuudhaanis filannoon kun adeemsifamuu qabu qaamolee jedhaniin qeeqee jira qaamoleen sun akka biyyattiin rakkina keessa jirtu keessaa hin baane warra barbaadaniidha filannoon kun adeemsifamuun akka mootummaa biyyattii san keessatti qaama amanamu jiraatu taasisa kan jedhudha yookaan immoo legitimate government yookaan immoo mootummaa uummatarraa amanamummaa qabuu fi fudhatama qabu akka dhaabbatu kan godhuudha filannoon kunis filannoo akka biyyattiitti si'a duraatiif uummanni amanuuf deemu. Ta'uuf jiraa jedhaniiti kan ibsa kennani garuummoo yaada isaan kenna kanarratti yaada tokko tokko kennuudhaa fi keessattuu yezamanaat qwaaxaroo yookaan immoo warqaammaa iddil or golden opportunity isaan jedhanii ibsan isa filannoon amanamummaadha jedhan irratti yaada tokko kaasuudhaa fi tokkoffaa filannoon tokko akka biyya tokko keessatti amanamummaa dhugaa argachuudhaa fi filannoo sirrii ta'uudhaa fi wantoota sadi guutuu danda'u qaba tokkoffaa. Hirmaattota bal'ifachuu danda'u qaba biyya san keessatti yaadota qeeqaa gaafilee siyaasaa qaamoleen qaban hundi namoota isaan bakka bu'aniin bakka bu'anii hirmaachuun isaanii akka qabxii dursaatitti kan argamu akkuma nuti beeknu immoo biyya san keessatti keessattuu qaamoleen yookaan immoo paartileen siyaasaa oromoodha kan walakkaa biyya sanii ta'uu danda'an abaa ofii kaafaa dabalatee akka filannoo keessaa dhiibamanii beekan isaan qofa irratti hin dhaabbatu paartiin lidatuudhaas bifuma saniin kan dhiibamee ba'edha. Paartileen 24 ol ta'an immoo boordii filannootiin akka isaan filannoo keessaa baasifaman ni beekna haala kana keessatti hirmaattonni sadarkaa kanatti xiqqaatee haala jiru keessatti muummichi ministeeraa filannoon kun filannoo amanamaadha filannoo amanamaa gaggeessuuf deemna filannoo nama hunda hirmaachise gaggeessuuf deemna jechuun isaanii hedduu kan namatti ajaa'ibudha wanni biraa.
qabxiin lammaffaa filannoo amanamaa guutuudhaaf guutamuu qabu accountability yookaan immoo itti gaafatamummaa hin jiraatudha. Biyya san keessatti yeroo filannoon adeemsifamu filannoon duras filannoon boodas yeroo filannoon adeemsifamus filannoo biyya tokko keessatti maaltu jira? Wal dhabbiitu jira, gaafiitu jira, wantoota sirraa qabantu jira. San adeemsisuu keessatti immoo qaamni humna qabu mana murtii. Mana murtii, manni murtii waan lama barbaada. Tokkoffaa abbootiin murtiidhaa bilisummaa nama dhuunfaa akka nama dhuunfaatitti individual independence qabaachuu danda'uu qaban decisional independence yookaan immoo murtee kennuudhaaf sammuu isaaniitii fi seeraan qofa hoogganamanii akka kennan ta'uu danda'u qaba. Inni biraa immoo institutional independence yookaan immoo akka dhaabbataatitti akka dhaabbata mana murtii tokkootitti bilisummaa qaama keessattuummoo mootummaarraas ta'ee qaamota biraa irraa bilisa ta'anii argamuu qabu. Haa ta'u malee manneen murtii Itoophiyaa keessatti argaman murteen isaan haqa irratti dhaabbatanii kennan jedhamanii yaadamaniyyuu hojiirra oolchuudhaaf hammam akka rakkataa jiran keessattuummoo poolisoonni murteewwan kennaman gara duubaatti dhiisuudhaan akka waan barbaadan godhan nama himannaa kudhan itti banuudhaan mana murtii itti jijjiiruudhaan mana hidhaa itti jijjiiruudhaan akka dararaa jiranii beena. Ajaja olii dhufe yaa ajaja oliirraa dhufe jechuudhaan namoota bebeekamoo keeziiwwan bebeekamoo ka'uu danda'an irratti. Namoonni hagam akka dararamaa jiran namoonni waas hin gadhiifaman akka hin gadhiifamne murteewwan manni murtii kenne hammam akka jijjiiramuu danda'an kanuma beenudha. Yeroo wayyaaneessan immoo bilbilaan bilbilamee akka keessiin namoota ajajni irratti kennamudha kan durimamaa ture. Ammallee adeemsuma santu jira fakkaata keessattuu guyyaa 3-4 duratti maybii namoonni maal kaasaa jiru dhimma keessi Jawaar Faar irratti. Abbootiin seeraa ganama dhimmicha hin laallu hojii qabna sa'aan booda laalla erga jedhaniin booddee sa'aa booddee irratti immoo abbaan murtii tokko dhimma dhuunfaa isaatiif dhimmicha laaluu waan hin dandeenyeef dhimmicha gara guyyaa biraatti dabarsineerra haala itti jedhamaa turetu jira. Wanni kun bifa kamiin akkamitti wanni jedhu gaafii kaasee ture keezii hedduu sensitiif ta'ee fi dhimmuma filannoo kana wajjin kan wal qabatee jiru waan ta'eef hin kaase. Wanni biraa tiraanspaarensii yookaan immoo iftoominni jiraatu qaba. Iftoominni yoo hin jiraatin wanti taa'aa jiru wanti murteeffamu sababni itti murteeffamu mul'achuu fi ilaalamuu hin danda'u san immoo amanuu hin dandeessu. Boordiin filannoo murtee paartilee siyaasaa 24 haquu keessatti murteessa irratti haalli inni itti deeme akka dadhabina qabu murtee mana murtii federaalaa. Sadarkaa tokkoffaa dhiyeenya kana keessi paartii odaa ilaallatee murtee kenna irratti akka tiraanspaarensii yookaan immoo iftoominni hin jirre kaasee jira. Iftoominni yoo jennu egaa uummataaf haalli adeemsa keessatti mul'atu sababni murteen tokko itti murteeffamu keezii tokko laalee boordiin filannoo yoo murtee kennu keezii biraa wal fakkaataa yoo isa bira dhaqu bifuma saniin murteessee ilaalamutu waan tokko amansiisuu danda'a. Haa ta'u malee boordiin filannoo dhimma tokko irratti waan inni murteesse dhimma biraati irratti yoo irra deebi'ee murteessu hin argitu. Kunis tiraanspaarensii yookaan immoo iftoominni hammam akka rakkoo qabu kan agarsiisudha. Inni biraa muummichi ministeeraa waa'ee 1997 filannoo sanis yaada kaasaniiru isinis waan tokko tokko irratti jedhaati achiin boodaanis waan qabutti dabala. Eeyyeen Nasru akkuma ibsa kana laalletti ibsa kana keessatti maal jedhaa hiree 1997 filannoo san ofirraa dabarsuu hin turre mormitoonni kan jedhu akkuma nu hunduu quba qabnu filannoo 1997 san paartii qinijjii jedhamutu Finfinnee irratti mo'ateetii kan ture. Ibsa kana keessatti maal jedhaa hiree san mormitoonni dabarsanii ihaadigii kennu irra hin turre dhiisuu hin turre ba'uu hin turre. Hiree warqee tokkotu jala darbee waan jedhutu jira. Amma maal jedhaa san tuqeetiin paartiin 50 ida'u tokko qabu argate mootummaa ni hundeessaa warri hafan ammoo hiree argatan san qabatanii paarlamaa seenuu qaban kan jedhudha. Kana kan nutti agarsiisu bilchinaan durseetuma 50 ida'u tokko san akka argatu murteeffatee lafa kaateera. Tarraa hafte kootaa isin qoonna dubbii dhiisaatii cadhiftanii paarlamaan waliin seentanii indiraase jedhamu san taatanii waan jedhu san kaaniitiin jiru. Kanaaf akka lafa kaa'amee yaaddayna waan jedhu mootummaa ta'uun hin jiru. Waan qabnu walumaan qabna waa isin kennine tana walumaan fudhannaa waan jedhutu jira dirree kophatti burraaqaa akka jiru. Ibsa kana keessatti ammaaliin eegee ture si fakkaate Usmaan at least waa'ee filannoo waa'ee lakkoofsaa kaasuun isaanii oollee muummichi ministeeraa waa'ee paartii koalishiin illee kaasuu qaban turan. Yoo guutuu mo'achuu dadhabnes lamaaninis taatu sagalee oliif finnee immoo biyya bulchina jechuu qaban turan erga 50 ida'u takka kaasasan jechuu kiyya. Garuu asirratti maal jedhe muummichi ministeeraa 50 ida'u takka akkuma jette san namni argatu mootummaa hin dhaabbata warri kaan immoo waan argate san qabateeti
Parlama sena akasiti parlama Ethiopia fakatu lika banna yerena akabara ko sagal sagal temi torbasani charra sanu fijiran da barsina sagal sagal temi torbasani hin kabajani hedu charra ajai bati yedani kanafu ko sagal sagal temi torba wala makabatu remi ire to kofa party len sagale argatani sijirani ke setu gama kinjiti sagale ajai bar argatani finfinne dum fatani turani gama biratini mo maltu ture party len sun amalle sagale jala hatame turi kanaafu kaysan jechaa jiran haaguma sagaltamii torba sanuu yoo isinii kennine wanti bareedduudha qabattaniituma dorgommii seentaniidha paarlaamaa seentaniidha. Kan biraa ammootu waan baay'ee isin kaastanii jirtanii kan biraa kanas keessatti ka'ee rakkoolee jiru yookaan ammootu filannoon kun amanamummaadhaan akka xumuramuufi qaamoo wantoota tarkaanfiilee gara garaa fudhanne waan jedhu ibsa san keessatti kaasanii san keessaa ammootu boortii filannoo siyaasaa fi paartilee siyaasaa irraa walaba ta'ee ijaarree jirra yaada jedhu achi ibsa san keessatti tuqee jira ibsi achirraa bahe kuni garuu ammootu dhugaan jiruufi wanti dirree jiru Nasruddiinillee atillee waan baay'ee kaastee jirta. Fakkeenyaaf haati boortii filannoo Itoophiyaa Burtukaan Miidhagsa nama paartii qinijjiit keessa ture namni kun siyaasa irraa bilisa ta'uun bilisa ta'a yookaan ammoo nama bilisaati jedhanii himuun hin danda'amu waan baay'eetu yeroo isiin filamtullee komiin bal'aan irratti ka'aa ture. Ammas yeroo ammaan kanaayyuu haalli tokko tokko wantoonni baay'een kan hawaasni irratti komataa jiru manni Itoophiyaa guutuun komataa jiru paartileen siyaasaa komataa jiran hedduutu jira. Kanaaf namni kun baay'ee siyaasa irraa walaba ta'ee waan kana oofaa jira jechuun hin danda'amu. Kan biraa ammoo muummichi ministeeraa kan kaasee namoota filannoon bara kanaa kun rakkoo biyyattiin keessa jirtu birmaddummaan biyyattii tuqamee jira. Rakkoon biyyattiin lola keessa jirti. Nageenyi biyyattii keessatti hin jiru. Kaaba Itoophiyaa keessatti lolatu adeemsifamaa jira. Kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti kaartiin filannoo galmeen filannoo geggeeffamaa hin jiru. Ifin guutuu biyyattii keessatti iyyuu uummanni kaartii filannoo fudhataa hin jiru. Kan biraa ammootu godinoota akka Wallagga lixaa fa'aatti lixa Oromiyaa kanneen as walloo fudhachuun ni danda'ama. Naannoo Beenishaangul Gumuz fudhachuun ni danda'ama. Kan biraa ammootu Affaariif Sumaalee fudhachuun ni danda'ama. Kan biraa daangaan Itoophiyaa gama Suudaaniin jiru balaa keessa jira. Kana keessatti filannoo yoo geggeeffame furmaani dhufuu hin danda'u. Filannoon kana keessatti geggeeffamu balaa biyyattii fida yaada jedhu achi keessatti kaasee deebii muummichi ministeeraa ammoo kanaaf deebisee namoonni waan akkanaa jedhan akka rakkoon amma biyyattii keessa jiru kuni furmaata hin arganne qaama barbaadantu waan kana himan malee waan kana jedhan malee kan filannoo nu geggeessuudhaaf nun dhoowwu yaada jedhu kaasee jechuudha muummichi ministeeraa. Garuu ammoo haayitii lafa jirtu wanti mul'atu filannoon kuni filannoo saba guutuu bakka bu'u uummata guutuu yookaan ammoo lammiilee Itoophiyaa guutuu hirmaachise osoo hin taane qaama Itoophiyaa takkatti ijaaru beekama. Piroojektiin guddaan bilisqinnaan qabatee deemaa jiru Itoophiyaa takkatti ijaaruudha. Itoophiyaa sabarraa bilisaate ijaaruudha. Muummichi ministeeraas aangoo teessoo isaa kan haadha kiyyatuu naaf dhaame waggaa torba gaafa jedhu sanii isuma milkeessuudhaaf waan socho'aa jiru. Dhimma birmadummaa kana olaalle fakkeenyaaf Eertiraan biyya of dandeetteetiin jiraattuudha. Keessattuu lola naannoo Tigraay irratti gaggeeffamee jedhee guutumaan guutuutti waraana Eertiraatu raayyaa biyya Itoophiyaa wajjin ta'uudhaan yakka sukkanneessaa hedduu yakka gurguddaa haga mana murtii waraana addunyaatti illee isaan gaafachiisuu danda'u kan raawwataa turaniidha. Kan addunyaan illee ragaadha. Gama biraatiin Eertiraan kun haala kanaan Itoophiyaa keessa seentee sarbama mirga namoomaa birmadummaa biyyattii cabsiteetiin jirti biyya takka keessa seentee jecha. Gama Suudaaniitiin illee olaallu. Suudaan erga lafa Itoophiyaa kuttee keessa seentee cabsitee saamtee baatileen hedduun lakkaa'ameetiin jira. Haalli kun iddoo qabatamaan jiru ibsa kana keessatti waa'ee birmadummaa biyyaa kaasuun nama qaanfachiisa. Birmadummaan biyyaa erga cabee bubbuleetiin jira. Kanallee ka cabee qaamuma biyya bulchaatiin jiruun wanta taasifameedha. Gama filannoo durattillee kaasneerraa atis ammatti dabalteerta waan ta'eef. Haalli qabatamaa walumaa galatti bilisqinnaa haala qabatama lafarra jiru uummata keessa jiru ibsi kunillee waan giddu galeessa godhatee natti hin fakkaatu miiruma isaan keessa jiru waanumas dura akka hawwiitti kaasaa turan irra deebi'aniitiin wanni jedhanii ibsi kun osoo akkuma duratti Nasruun jedhee 2018 bahera ta'ee nu mirqaansuu danda'a. Waan ta'e ka baasa jedhallee jira beekta. Muummichi ministeeraa waa arseetiin wanni kana baasimu. Maal akka inni arseetiin biyya san keessatti waa'ee filannoo kana osoo reefu mari'annu godinaalee afur Wallagga, Beenishaangul Gumuz, Tigraay akka naannootti, Kamisee akka naannoo Amaaraa Oromiyaatti, naannoo kanatti filannoo Matakkalitti kun hundi bakka itti filannoon gaggeeffamu hin dandeenye. Namichi kun filannoo inni gaggeessu deemu kamii kan inni akkanatti jedhu
si mal arsana anjere mal arsana tu ne chitti gade chu dugumattu mal arsana me chi sechun sadarka kanatti qamolen kunin jo so filanno ratti nirmatin sadarka akwan filanno kun biyetti kanarakko biyetti kana him furette adun dugada kuma lama fu dasa de kesetti qamolen heddu tinteltoni siyasa barresitoni namoni heddu filannon amma etiopia kuma lama fu dasa de tin bore kuduf demtu tasa rakko biyesani furudaf shora gudda qabate deni yadani turani hata umale halli hundi jijirame jira dren siyasa badlachu hindan denne ergagara biya galani boda dabilen siyasa namoni dunfa ilalchonni haga ilalchati tamma namhi du filalche dulle garagara bete amma ilalchu emsi kona ka ho wadde tane mal arse namichi wan kana dubbata wonti yede fi ifsi bay kunu kan mabarasani bay arade bani dogogora matta sanade fatta mal dren siyasa balisna yero santure dren siyasa ka ballatunuti akabe nutti qamon wolmurman jejjebon ka ummanni filannon ka namni wasadi afur lafasikani ke sakasito le filatta worota hala sanin dren siyasa ballate rejedani worota shorokesa turani le shorokesumman parlama dani rakafame yirobi yetti galani dren siyasa sankesa hirmatu jiranitti tawana lata sanin manadatti gurani kana jeseni waddu gurani kuno do kana anjiro isa kana basun ka dugama yo ka wadu gera o ka wa arsera ka jiru namaje ci si sarwa kambra motu wantu baton jiratin kambra mo galme filatto tafi ke nisa kardo filannoti yero amma kan etiopia ke satti ha addati oso gara sritti dimiyo difa managote wanni guddan mumi ci ministera ibsa san ke satti jala sarre ke nemali filannon kuni be kamti nu fkenna legitimacy nu kenna dugal lafa jiru garu ke satu qamulen dimma filanno kana ratti mormi ka sa wanni sanje namali filanno kun hat filanno to ko filanno sirri godu adem sesati adem sesa ke satti qamulen hirmatan hun jo hirmatan ifafi bilise hote yo qamule hun de hirmatje se yo itiga fatu ma qabate filanno to ko qama to ko legitimacy kenu danda waraka e yama akawasni sirratti wali galeetti kennu danda mummichi ministera biyyoota gurguddo akka demokrasi dan yammaman maqaada heeti biyyoonni sun siyaasaan isaanii kararra gara paarlaamaa ka galeefi waan isaan bakka boota isaaniitiif dhimma isaanii kennanii isaan hojii biraa waan hojjetaniifi jedhe biyya kenna keessatti namni bakka bu'aa yeroo ammaa kana yaada isaa dhimma isaa kennuuf hin qabu keessattuu naannoo oromiyaatitti kuni ummata walakkaa biyya saniiti dhugaa lafa jiru muummichi ministeeraa maaliif akka waan kana haalaa jiran isaantu beeka garuummoo dhugaan jiru filannoo kanaan filamanii legitimeesiin yookaan immoo beekamtiin isaan seera biratti argachuuf deeman filannoo sobaatiin deemanii hin jirudha the fruit of poisonous tree is poisonous wantati wanti wan dibe kabuga ilmi sas dibe magaba mire wan poison te yokani moni summi kabu firinati muka summi rawliti gurte yatu summi ma filandon kara summi tin kara seran alati godamu motumma seran be kamti kabu yokani mo heran egumsa kabu dabu hindendo garu mu michi ministera wanti filando kana barbadani fwanni guddan legitimacy yokani mo be kamti argachu fa akateti kan isan kasal galme filato ta fi kenisa kan filando ti walqabate moto hala once nama ajaibu ti topya kesa de majira nama tokko to card dibba fudate manatti gale barresa jira fa kenya screen ra lalu dende tini hala screen ra bunda to kanan namni tokko ta etni barresa jira kamana kesa aka sura kana ra argu dende nuti si ajaiba bakke eddo bai etti kan ta amajo kesayyo oromiya kesetu manni oromu dide jira filanno nuni lalatu filanno namni kende kesan jira qamni ani filadu kesan jira qamni manni oromu filatu kesan jira nuni lalatu jede manni oromu dide jira bakkota eddo mal gora jira ni manni barno ta tida kani attendance barno ta kana fida jira barsiso ta maqawa manni maqasa ne ralalati maqana mota kaardi kana ragutani baratto ta dirqamani ti qodu hala kasilleni jira gama brati namma mala garre kale sa gabasne tin turre arsi magala salla ke satti waraka inyumma qabatte distes dirqaman kardin college dunfa bala ta os dabalate dirqaman sitti kenama galgala polisoni magala e gannama sa dabarse demo si qaban waraka inyumma qabatte tumamta indamta kardif lenno sa harka qabatte montu montu na gangara mana galta wanje tu jira wanti kunnin illee hedduu waan nama kofalchiisan illee ammas bilsiginnaan akka ummanni isaan filatu fedhii hin qabaanne kaardi illee fudhachuu didanii harkatti rincicaa jiran kana waan arganii fedhiibbaalee garaagaraa gochaatiin jiranii halma wal qabateen arsii lixaa keessatti magaalaa shaashmanne yookiin aanaa shaashmanne ganda abaaroo jedhamutti ummanni mootummaa kana guutumaan guutatti waan jibbee jiru buufata filannoo san keessa kaardiiwwan kana baasanii bishaanitti naqaniitiin turanii sababa kanaan manguddoo jaarsa biyyaa akkasumas abbootii amantaa fi manguddoo
ummata biratti dhageetti qabanis dargaggoota shamarranis qabanii hidhanii dorsaatiin turanii kanaan muufatee hawaasni ka'ee haala muufata filannoo isaa ibiddaan barbadeessanii fa'aatu jira odeeffannoo na dhaqqabeetiin jiru. Kanaaf bilisaginnaan dhiibbaalee garaagaraa hawaasa irratti illee godhan uummanni didaatiin jira. Akkuma isin jedha kaardii feestaaliidhaan nama kennu. Iddoo tokko tokkotti ammoo iddoo korojoon saamsamtee galmeen xumurame filannoon xumurame korojoo saamsamtee gara aanaatti ergamteedha jiranii kan biraa ammoo milishaa leenjisanii jaarsotuma kana gandeetti irraa walitti qabanii milishaa jedhanii leenjisanii aanarratti dirqamaanii kaardii filannoo fudhachiisanii magaalaa keessa deemanii. Sababuma isin kaaftan kanarratti egaa namni filannoo miti kun hirannoodha kan hirachuu jiranii this is scramble for Oromia like something akkanumatti walii qooduudha walumaa kennuudha ati kana fudhadhu ati akkas fudhadhuudha. Akka biyyaatitti egaa wiirtuuleen filannoo yaadaman gara 1500 turanii wiirtuuleen filannoo 1500 keessaa wiirtuuleen galmeerra turan wiirtuulee 1041 akka ta'antu gabaasamaa jira. San keessaa namni galmaa'e kan hin galmaa'e jedhame yaadame miliyoona 50 ture garuu kan galmaa'e miliyoona 18 qofa akka biyyaatitti kanaan wal qabateeti boordiin filannoo kan filannoo. Kunuunyuu galmeen kafeestaalaan qoodame kanadha. Isa dabalatee egaa isa dabalatee namni tokko dhibbaan galuun akkuma jirutti osoo jiru namni miliyoona 50 ni galmaa'a jedhame yaadame garuu namni galmaa'e miliyoona 18 qofa ta'eera. Akkuma reefu kaafne naannoowwan reefu maqaa isaanii dhoofne godinaalee 4 Wallaggaa, Beenishaangul Gumuz, Tigraay, Kamisee keessatti filannoon galmeen filannoo godhame hin jiru. Haala kanaan egaa filannoo bifa kanaan jiru kan muummichi ministeeraa filannoo Itoophiyaan zamanaat qwaaxaroo ifataal jedhee kan itti ibse. Zamanaat qwaaxaroo waan jiru kanarratti waan tokko jechuudhaa fi rakkinni biyya sanii uumama biyya sanirraa eegala. Uumamni biyya sanii haalli isiin itti uumamte. Sabaa fi sablammoota biyya san keessa jiran, mootolee biyya san keessa jiran, mootummaawwan uummanni dhaabbatee bulchiinsa uummanni ofii qabu san cabsee uummanni fedhii isaatiin alatti yakkoonni seenaan hin daganne kan yeroon darbeedhamee dhiifamuu hin dandeenye yakkoota hamaan uummata irratti raawwatame akka biyyi sun dhaabbatte dhugaa namni hundi beeku. Erga sanirraa siyaasaan biyya sanis haga ammaatitti kan furmaata dhabee as ga'ee jiru. Furmaata dhimma siyaasaa akkasitti bal'aa akkasitti fagoo jiru kana furmaata itti godhuudhaaf dirqama. Uummata biyya san keessa jiru akkuma fedhii fi gaafii isaatiin hirmaachisuun barbaachisaa ture. Haa ta'u malees yeroo ammaa kana ammallee irra deebinee keessattuu naannoo Oromiyaa keessatti paartileen uummata Oromoo bakka bu'an kan bilisiginnaanis beeku kan addunyaanis uummanni Oromoos uummanni Itoophiyaas beeku filannoo keessaa ba'amanii rakkoon biyya sanii akka muummichi ministeeraa jedhan yezamanaat qwaaxaroon isaan baanansan yoo rakkoo biyyattii sanii ta'e akkamitti furamuu danda'aadha furamus hin danda'u jedheetiin yaada kaasaa mee yaada keessanitti dabale. Rakkooleen barootaaf turan kan jedhu kun waan jaarraa tokko ol tureedha biyyattii san keessatti beekamaadha impaayirri sun humnaan erga qaama gama tokkootiin ijaaramte kana paartiileen mormitoota jajjaboon kun adda bilisummaa Oromoof kaafaa hunillee waan kana bara dheeraadhaaf kaasaati warra turan bakka dhaabbileen kunneen hin jirretti bakka hayyoonni seenaa fi hayyoonni siyaasaa jajjaboon sabni guddaan Oromoodha sabni guddaan Itoophiyaa keessa bakka sabni guddaan kun bakka bu'aa isaa hin qabnetti qorshoon yookiin qwaaxaroon isaan baraaf jedhan kun asiin dura waan Jawaar Mohaammed kaasaa turetu ture. Hayyoonni keessattuu wanti kun maa ilaallata uummata Oromoo fi uummata Amaaraa gidduutti akka biyyattiitti saboota kaanii akkuma jirutti ta'ee wanti guddoon biyya san keessatti dorgommii guddaa ta'ee fi rakkoon babal'aanillee jaarraaf laakkaame kan jiru uummata Oromoo fi uummata Amaaraa gidduutti. Wanti kun hayyoonni gama lamaanii walitti dhufanii hayyoonni seenaa hayyoonni siyaasaa rakkoo jiru akka rakkootti amananii gaarii jirullee akka gaariitti. Hamaa jirullee akka hamatti walii amannee achi booda biyyattii kana ijaaruu dandeenya jedhee Jawaarillee kaaseetiin ture. Amma bakka wanti kunniin hin jirre bakka hayyoonni Oromoo jajjabaan hin jirre bakka Oromoo bakka bu'aa hin qabne bakka dhaabbileen siyaasaa jajjaboo Oromoo bakka bu'anii waggoota dheeraaf 50 oliif qabsaa itti jiran keessaa dhiibamanii baanitti rakkoon kun furamuu hin danda'u. Keessattuu amma maaltu nama mul'ataa ibsa kana keessatti rakkooleen baraaf turan ni furamu gaafa jedhu mootummaan kun humnaan kaardii kanas saamee filannootti yoo ba'e. Irra caalaa keessaa ofiin xaaleeyyiin gama warra sirna minilikii dhaadhessaniin heera biyyattii haa jijjiiramuu waan jedhamutu jira. Heera biyyattii jijjiiramuu kanaan wal qabatee immoo wantoota gurguddaa yookiin ashaaraa uummata Oromoo ta'an gocha mootolee darban uummata Oromoo irraa raawwatan kanneen agarsiisan siidaalee akka calanqoo fi aanolee kan warri hin xaaleeyyii ammatti ijaan arguun barbaanne balleessuudhaaf barbaadan wantoota akkanaa kanneen illee dhabamsiisuu isaaniif hireedha. Akka amma as keessatti argaa jirru jechaadha. Gaafa mo'atanii mo'achuu illee miti dhuunfatanii gaafa dhuunfatanii paarlaamaa san seenan
hera ni jijjiirani already mootummaa filame jedhaniiti hera jijjiiruudhaan wantoota kanni waan ummata walitti buusanii jedhanii yeroo ammaa kanattu haasaatiin jiru siidaalee wareegamtoota calanqoo fi aanolee kana akka jiguu fi akka waan wayyaaneen nu dhaabde akka waan seenaan kun ummata oromoo irratti hin raawwatamne fakkeessanii dhaleessitoonni sirna minilikii yeroo baay'ee ni kaasu asoosama fa'aa jedhanii himanii akka waan dheengadda gada gabraa nu barreessee burqaa zimmitaasaan fakkeessee oopidiyoon haala itti dhiyeessaa turteetu jira warroota habashaa kanallee deeggaranii jechuudha. Haa ta'u garuu wanti uummanni Oromootu komii qabu laalaan isaa madaan isaa itti mul'atu walakkaa handhuura Oromiyaa Finfinnee keessatti siidaa Minilikii harmaa fi harka uummata Oromoo mureeyyuu dhaabbatee odoo achi jiru isaan garuu ashaaraa Oromoo kanneen balleessuudhaaf haala isaa itti deemantu jira. Kun ammoo maalidhaa paarlaamaa warreetii dhuunfachuu isaanii amananiiran waan ta'eef warri amma humnaan biyyattii bulchaa jiru heera biyyattii jijjiiranii kana hunda diiguudha jecha. Yaanni kun uummata Oromoo waan ilaalcha keessa galchee miti. Isaan kalaalaa jira olaantummaa saba tokkoo fi warrootuma finxaaleeyyii kana bu'uura godhachuudhaan deemaa jira waan ta'eef rakkoon Oromoo ta'ee kan Itoophiyaa haala kana wanti hiikamaallee hin jiru yoo itti hammaate malee isaan garuu filannoo kana gaggeessinee yoo xumurre wanti hunduu nu fooyyaa rakkoon amma jiru kun nu furama haala jedhuudha ibsa kana keessatti kan eeramee jedhe. Kanaaf qorshoo yookiin qwaaxaroo hidhamu hin jiru yoo qwaaxaroo. Gadi dhaabbate kana bakkaa kaasan malee. Taaftee yoo dabale malee jechuudha. Kan biraa ammoo dhimmi yookaan ammoo atakaroon naannoo Hararii jidduu jiruu fi Boordii jidduu jiru gara mana murtiitti ol fudhatamee jira. Dhalattoonni Hararii naannichaan ala jiraatanii yaa'ii biyyaalessaa naannichaaf hin filaman jedha Boordiin filannoo kan inni jedhu. Warri ammoo naannoo Hararii ammoo ni filaman jedha. Sababa kanaaf kan dhiyeessu Boordiin filannoo caasaa mootummaa naannoo tokko keessa jiru mana marii filatamuu hin danda'anii kan danda'u mootu jiraatama naannoo sanittuu filata malee kan naannoo san keessa hin jirre dhalattoonni Hararii kan naannoo san keessa hin jirre kan bakka biraa jiraatan bakka jiraatan saniif filatama malee yoo filataman illee naannichaa filatamuu hin danda'an jedheeti. Morma naannoon Hararii ammoo yaa'ii biyyaalessaa Hararii walgahii ariifachiisaa cabsaa sadii waamee bara 2013 waame irratti murtee dabarsee dhimmicha waan Boordiin filannoo murteessee kana hin fudhadhu jedhee dhimmicha gara mana murtitti. Akka fudhatee jiruudha. Kanallee waan lamarra dhaabateeti tokko ammoo murtee mootummaa ce'umsaa bara 1987 tumame naaf hayyamamee jira kan jedhu kan biraa ammoo heera naannichaa jechuun naannoo Hararii keeyyata 2 jalatti naaf hayyama dhalattoonni naannichaa miseensa 14 kan ta'an kan mana marii yaa'ii biyyaalessaa naannichaa ta'an filachuudha. Amma maali mana mareetu jira miseensota mana marii san filachuudhaa fi dhalattoonni Hararidha kan naannichaan ala jiran sagalee kennuu fi kennuu dhabuudha. Bulchiinsi naannoo Hararii kan jedhu maali tokkoffaa akkuma jette ebla 26/87 murtaa'ee jira. Lammaffaa heera naannoo keewwata 50 irratti bu'uura godhachuudhaan namoonni dhalattoota Hararii ta'an kan Harariin ala jiran sagalee kennuu danda'uudha kan isaan jedhani. Boordiin filannoo immoo wanti kun heera biyyattii irratti jechuun kan federaalaa irratti caqafamee jiru namni tokko kan filachuu danda'u bakkuma inni jiraatu san irratti namoota bakka inni jiru hin jirreef sagalee kennuu hin danda'u ka'eeduuni kan gara mana murtii deemanii. Haa ta'u malee akkuma ati kaafte egaa wanti kun waan hin jijjiirre tokko jira. Wanni hin jijjiiramne maali? Namoonni 14 sun mana maree naannoo Hararii san keessa ka jiran keessaa namoonni 14 sun hundi isaanii dhalattoota Harariiti. Namni Harariin ala jiru sagalee kennees oolees namni 14 san garuu dhalattootuma Hararii ta'ee itti hufuun isaa kan hin jijjiiramne ta'uusaati. Kan biraa ammoo qabxiin kaafnee gara qabxii keenyatti aanutti darbinu sa'aatii keenyaan wal qabsiifnee kan deemnu hundeeffamuu mana marii paartilee naannoo Amaaraati. Naannoo Amaaraatti dhiyeenya wantoonni garaagaraa adeemsifamaa turanii hiriirri adeemsifamaa turaa hiriirri adeemsifame ammoo Oromiyaa Oromummaa balaaleffataa ture Oromiyaan haa diigamtu waan jedhutu adeemsifamaa ture muummicha ministeeraallee kan arrabsu kan akka koloneel Muhammad Gaddaafiitti si ajjeesinaa si dhabamsiisinaa jedhu mana murtii idil addunyaatti haa dhiyaatu wantoota garaagaraati dhaadannoon achirratti adeemsifamaa ture hiriiricha ammoo kan kallattiin. Adda durummaadhaan akka hiriirri geggeeffamu kan taasisa paartii abiin jedhamee paartilee naannootiin akkasumas bilisiginaa federaalaatiin illee komatamaa jira. Ibiin bilisiginaa federaalaallee boordii filannootti akka himattee jirtutu odeeffannoon garaagaraa bahaa jira. Mee asirratti waa dubbanna. Egaa akkuma jette hiriirri taasifame kun ija namoota hedduu argisee jira bifa hedduun jechuu kiyya akkuma jette gama tokkoon yaadonni achi keessatti darban Oromoo fi Oromummaa irratti kan xiyyeeffate ta'uun namoota hedduu aarsee jira yaadni garaagaraa irratti laatamee jira.
Gama beratin garu mumicha ministera bifa adatin nanno saniti akka gofta akka motiti tihaletti lakka amaturetu jira halitti suranisa batame akka agarsisa motole durisaletti halitti dema meture yero saniti sirbonni wallen heddubani abiyi ka amlak yetalaka haga sadarka edamutti jera meture hala na meddu dinkoni mo amma lafan daheni duketti marani jirani mumicha ministera yakama batani de member akka akka moti sura sura sani ya moti akka moti le durisa nitti batani akka sirbi wellone dubbe akka rabbi bira ergametti ergama rabbi ti yechudaf namni ra de bian turre ramadana wana kanan dubisini garu mo gan nanne akasme yecha turre amammo yakama da angura sabu bilsegnan ergamtu da ke setu bilsegnan anno amarati ergamtu re dani garu hala datin mummiche ministera makada uzan namni bulchinsa nanno amaratti dubbate injiru namni maqa bulchinsa nanno amara maqa de injiru kopatti mummiche ministera dan atti haga hoggana abawti yechuditti kee namni heddu kosature abawon namichi kun hoggana misen zakiya miti yedere daniti namni kosa gara gara tu durega bifa kanan darbe inni lamaffa herera kanaratti mira lamatu jira worota tajjeban kee satti herere kun tay jede tuma motumman abiyi kun fudatam oromia ratte dabe jede etinde facu daf bilsiginnamman nanu amarati woltaw dawan mo abiyi qinde selena moni jedan nijiru gama bratina kuma sin kastani worre bilsiginna kana daade se wanu tikale sabarbanu tu te damne kun jede wor fintaleyin ba e kesatoni ye chatulani hato murmi sanirat dadanno wan dagi sifama turan akuma kastani jetan katu waye oromo fi waye oromumma absurati oromia yi oromo yudem etiopiatic dem wanjedamuti nanon yokin gudini wollo hadi gamu wanjedu kana fintaleyi kun etiopia lumutti san agarsi sudaf wangodame kondalo tananno amara ka san bulcharan san kallati da wanbalali fatanin qaban bilsiginnan tatu maqalama bilsiginna oromia fi bilsiginna amarati lamanu makana boldi ta yelle kamudacha asirati wasi debalu difama warif khafle ramal jenne warbil segna irifu yo gamagami lenji gegesani lenji ratti wan isan achieve go ne okhani mo milkesine dani kasan hawasum mafi federalism in tokotore wanni ajaiba wanni ajaiba mo hirir rumman kun akka hawasum man akka biyatti rakko hama ke sijiratu si egarsi sabni tokobe sabato kon habadu oromumma yudem etiopia tikdam jereni sadarka kanet walid dulun garam akadema jiru zaman wanu makana kana wargine benu waga nanole onna wajim milkaine cimar milkaine cimar rajireni ibsun jira kana famo me wonte oromo ofi oromia ibsunano sankesa ka agarre bankile oromo tu maka oromo tu mogafaman tu jira banking kun ummata oromo mitachi tajajalatin kajir ummata nanno amara tajajalajira rakko hawasu mabdinagdetin lakosa saya dachulle baqa sindura yero rakko nanno amara sani mudate banking kun mallaka million lakam gargar sanke natro banking gamta oromia satawo kan international oromia chijiru jecha gamu banki san ibidangubani barbade sani meshale heddun unkutaye hala heddu kana mala garsisa jibbansa federalism wonti jedamu jiru samne bra wonti jedamu hinjiru etiopia takatti olanto masabato kosan kofa da de sura asharan achike sat wonti oromo oromuma e sohabadu jedani waneti ade mamejira kunammo mal debalata qondalotu mabilsigina worrota fintaliyi tan kanneetu kannenu ma ango irra abiya madi mudamani jirantu duba jira gama bratina kuma jenne wan oromia ke sa kufetana etinol kasu da amar le dibe akana na gude ormonna ti caddisun qabu nafana ka wo ha qabu wan jira me drama hojjetame akuma tajabdon jiran wan tasifametu natte mulata ci kambra herira kana wal qabate motuma nanno amar alle motuma federal alle abenin komate jira abenin ko fosontane o gana commissionera commissioni policy nanno amara abbara adam abbara adam komate confirm le godu banu angora ka ejra ari amejra yada jadu tujra kuna motu kanni walqabatun rakko deenya kana chitti umame feeri la gege famature isatu qindese ila aljabra qaba amas icciti party bilsigna base party abinif activisto tagaragaratif la tajra ode fanno jadu e rogeyin habashota ba en hala sanjira tenjirani namichan kuni
sabontota wara fintaleyi amara keesa tokko keesa ilaacha asamino sigefa e wara etefufsi sudema jiran fakenye wonti nitin bekamu keesa asindura midara wonti ni baydubate beshangul gumuz keesa ti dalottota amara ramida tu gahajira hindoksine male wana dunyarati dalaga manjere to achira watama dubarti ulfa garaba saniti fon namanya tani tiya waranani marumana majistani waro fon nama soratutu matakal kaysajira kana ammo mutuma federal la dabodi ofi kenya senne lulla wanje do haga sadarka sani dubate gochalle turani gochi sukanne san liyailina no amaratin beshangul gumuzi bakota garagara kaysatra watama ture kaumse sak inde sumana makanatin akata etu ture kana worota lelisto ta sirna duri brate duna majalata ma fudata ma qabuda amma garu wan de ngadda kay kana walqabate angorra isafi namni biro kondal libra akka ka ofjiru wanjel amma wan kada ratti wan to debalu yani wanni huni alto ko drama da bete maltu te hirira be kana ratti ipsi bulchin sinanno communication inanno amara ipsa basetur ipsa sani basan kana kesa de kana di janno motumma nanno sani gartu ipsa san kesa ti mal janto kofa hirirri be ergan darbe irrachala nisa iran irrachala nisa erga sirri da iran word in word bakki san ko matan bakkata qof bakka maqana ma kaftan jidan san bakka san sirri miti momisha ministera ka bakka san sirri miti garu mo bagajettani bagabatani baganagaan batani nagaan debitani isin galate fanna iran ya media lenis ibsinanno motumananno maras kanume lameso namonni hoggansa motumma gondaloni signananno amarada yohannes boyalew malaku abba kanafu wan abni lalate akumisininje de page ma hoggantu ta isani sallalu kristan ta dalla wan jireo agarte wan kanenu to hoggana ittifufa jede hada ya hala ya de sa ittifsa to rejira bodin filanno gungaru isani yamne jede ti kande bi kenne dugada walini yamani abni fi signanis waluma yamani waluma tigafatamu kabanjada wan qabdu jatani kana hordo fudan partilen siyasa nanno amara jechun ka maqaqiyo pimmatin jiru tokko majar bete gaddisuma tokko jele jirani gaddisa tokko jaratan jarelle partilen saglani parti kun ya bilsigna fi izema dabalate abinke san jiru garu ka sa male fa kof ke sare ani abin daw daw fi jarame jarai e karim sini mesani tos doro da maybe ga yo kai si do esalle kituma gona dani ti garun goda ni male sete akaka awa godan sangodo odo ture filanno to do jari gal mo ne duro goddo tsara ture jalatani jibani le abin yo wara amara bratti fudata malle argate je de sabo kanan basun dandani yo korojo humdan arka fudata yo tate malle dirkama filanno ratti inuma hirmata garu gaddi sakana kai sanjiru party wants saglan ya tankesa bilsigna nanno amara fi bilsigna nanno amara woni je de mu injuru bilsigna ta kattima bilsigna nanno oromia fa amara je de jiratu mogafanta mogafacha jira male kanaf kanas ijaratani tin jiru e gere male takasan de manin benu male takka wolbu sanne himbeknu kana kan mambra de barre tole kapti kenya sadafani ifsa commission mirgana moma ethiopia guya kale sa base kanas kanini base guya e gumsa hidattota hidamtota himanna durati jede kanini base ilalchi sudan base ifsinni base ifsa kanaratti wamba e babbalale fate jira wan ethiopia ke satade msi fama jiru commission mirgana moma ethiopia hidamtonni himanna ratti himbanamini fi mur ratti darbe jadeeti wan isanta amajran sarbama mirgo mirgana momati satla majru himataman ozo himanni ratti himbanami yero deeradaf serika jedu guya kuda afur chala tru hinqabu jada isana motu motu mana motu yokan qamoni nagenya ergato atani mboda yero deeradaf tursi sajrani yada jedu siraju gawanni kun himatani himannerle ranfidnu yo mirgana mota hidamani fi qaba mani kana kees jemnu biye ethiopia san keesatti keesi wan bebe kamona mato koto so teka de state kezi tesi guddata ni sanke mirgina ma kaysa tu mirgina mota edamani halli tidam tir halli tikam tir halli timana murti de atir halli himani sitti banamu rawaid dujra wahid dus dogongora wanu matefu her ethiopia swanni sun akka ingodamne nikaya her akka dunya tis mirgina mo marati be charterin un tis charterin universal declaration of human rights heron nikara gara heron nikara gara wan kana hin tumani ethiopia kaysa ti wanti kun kabaje manjiru dugada ya do guddada garu yero kamno jinga gaggababsine tuma brekututu yero daf malana
Ya, kamera mau wanti nanti kaisat tika saya. Namun abang si fama jiran ini ada. Namun abang si fama jira bufata polisi kaisat. Anak buat ini sahaja bi ajar. Fakihnya fula cunen dan nama Muhammad. Muhammad Dexi so. Mucah suni angkam mati. Bagai ini boleh nargi nanti. Af dema. Wan pa eka se. Wan ini boleh ada. Fati hamenya polis atau polis ni. Nama rata hamenya rawat ajar. Nama jenis ajar. Wan tuh tak kasih ibu sesak kaisat. Namun tu pada wajin. Wan tu kujah curaf. Namun tu abang si fama wajin kaisat. Tu barakulah segala segala temila mas. Sehera bayat ujira. Sehera kuna kat dunia di ti. Gumsa namun tu abang si fama ni. Jadi dikan kopat tibe. Namun ini abang sih faham malif bif adat ni agum sih sambar bahasa wan jerurat tuan tu kau curafi. Namun ni kun irgat abang sih faham imbuah wan irra gaun namun be kun jerurat cua jeva mudan do torcer kuda mudan do kabin sah menya saat ilam mudan do kanafu namun ni abang sih faham bif adat ini agum sabar badu bif adat ini wan isan irat figal teh isani himbe kamurafi Muhammad Dexisus karumawal kabatega almost turban sedi afurif dema irga bakhir amir rabade namun ni gara gara omen ini segama dah bilai mir gana mau Jadi tin, odeh fakju fiale jira, garu deh bisan ken nama jiru isanis odeh fakju akhirat tingkap nevi akagaf cajira ni. Eh komisi ni merga nama mai tu piak pun asin dura le batile dura je cula mana murti oromia kesati he olantu mahera kawa jemaat ini jiru aja ni mana murti ojir olan jiru jadi ibsa bahasa tin ture garu ibsa sani leh dofe wanto jiti jira menjiru. Nama mana murti bilisan yakin wobir angkat ini sejere kadre yakin kondali polis atau kofur demi itu amanat awajira polisi toko gese tadi si kata yo awajira polisi seniman murti saata u kamne berada ke ini amanat si kata tu hadara yakin amanat anu berkata sinjat dan tegafat jeta kamisat jeca Kanaf kami syaiti nama amanat asing berakan ini. Jadi curah wajib polisi bagaimana murti tibilis anggati di famuki wibin anggati di famisani furani iddo berarti ge sudah hidani rakesa katuran komisine c ibsa bahasa itu rewanti for ye injuru. Kanu maka agenda lain kenya gugyar ratif kawan netin dia netin turre tulika kawan jam tuta dawat tuta kenya maring gas jis tuta mata turre wang gara gara ratif kawan netin dia ne kanang gemar dawat tanida turban kopi beratin guliti devina. Gama ogumma teknika fi gulale sursa galetin abdi jamal leen wajin ture kopi leen o emen hafan etufufu fayyata.